السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. ولا قريمي يا أمة كل ورنكم نسينا دوفا guyyaan isin arkee baran osoon hin nyaanneen quufaa ganama subiidhaan ol ka'eetiin hulaa teenya cufee wannummaan feete sanaa dhuftu jeetiin isin bira dhufe. Warri mana teessanii na daawwachaa jirtanii fi warreen galma kana keessaa jalqaba dubbiitiin yaamee nagayaan isiniif dheeysa. Akkam jirtan nama koo, akkam jirtan isin hundi nama koo shanyii firaa hedduun isin yaade yaada keessaniitu akka malee na jira. Yaa warra toohidaa, yaa ummata namaaf hin gabroomne rabbuma yaammatu, yaa ummata dhiiga ofii facaasee isliminnaa haammatu, yaa warra wajjin affeelamaa jirru akka ataraa fi shumburaa, yaa warra wajjin madaawaa jirru madaa garaa handhuraa, yaa warra wajjin dhukkubsachaa jirru dhukkuba mataa fi goflaa, yoo nan qullaa deeme huccuu natti uwwisaa diinni walumaan nu koflaa. Nuti qaama tokko yeroo isin achii gufattan an asii hin laaladha. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Hedduun isin jaaladha. Wanniin yeroo isin achii gufattan asii na dhukkubuuf isin qaama tokko nuun jee bara ergamaan rabbii wayiin sitti himee gabaabsa as deebisi qalbii. Eega qaama tokko taane mataan kiyyaas keeti, miilli kiyyaas keeti, dhugaan akkasuma yaadda. Maa dhagaan na cabsitaree harkaan deemuu barbaadda. Qaamuma kee kana miila wajjin wal loltee gararran kaatiin abdii qeensi quba keetiitu hardii moobaayil faaquuf faayidaa guddaa qabdi. Yoo warri Filistiin bilisoome isinis gammadaa. Obbolummaan ziqayaa olii mee bal'isaa yaada. Bineensinuu sanyii isaa foolii beeka gaafa duraa fuunfatee jala deemee rakkoo walirraa fura. Isii nyaattu gartanii sardiida foon murtee sardiidarraa yeeyyiinuu gamtaa uumtee waltiifatti diinarraa. Ah yaa uummata keenya arrallee waliin barree diinni wal nu nyaachisa. Haala kanaan deemnaan fuuldurri keenya baay'ee nama yaachisa. Tokko taanee gurmooyne tarkaanfachuudha malee qabannee ulee gamnaa mana gubachaa jiru biyyee moo bishaaniin dhaamsina jennee asii wal falmuu qabna. Waan tokkummaa qabnuuf fuunee nyaannee bar biddeena abjuullaalaa turre kan garaan keenya beelaa an dubbiituun naa galuu dide jaarsa ilkee hin qabneetu niin fuudha jee mucaa xiqqoo qajeelaa. Feetus guddaa ta'e, feetus xiqqaa ta'e dhugaan sitti hima maaltu na galcha. Gaaf tokko ni duuta wallaahi raammoo si gangalcha. Ilkee sossootee miti gaaraa huni jiisan lammiin tokkummaa yaatu. Facaaftee wal facaafnaan galma ga'uu dhiisii haramaa keessaa hin baatu. Dhugaa kana liqimsi gaa osuma inni si didu quba wal qabuu malee quba walitti qabuun abadan rakkoo furmaatan fidu. Nuti meeshaa waraanaa hin qabnu hidhannee taankii fi jeetti nukulariin keenya cimaan tokkummaa islaamaati. Kanaan diina cancalla taanee funyoo sibiila yoo nuti tokko taane diinni ni rifatanii jiila. Yoo nuti tokko taane diinni ni rifatanii jiila. Faca'uun dhukkuba humna keenya haphisa wajjin malee hin tollu faca'uun nu salphisa. Yoo qaawa qabaattanis dafaa cufaa hadaraa kan turre waanuma tokkummaan falmanneef hanu dhorkan soomanaa'uu dirree baaneen furre. Egaa waa hunda nyaatan malee waa hunda hin dubbatanii nuutu addaan faca'e tanaaf nu tuffatanii. Addaan faca'uu dhiisaa akka ilmoolee bofaa bakka yaanne kan geenyu yoo tokko taane qofa. Bakka yaanne kan geenyu yoo tokko taane qofa. Yeroo alagaan addaan isin baasu isin ta'a gamna. Nuti addaan hin baanu wanta tokko nu taasisu kalimaa shahaadaa qabna. Egaa dhumarratti yoo afaan si shuruuf ka'e shuwaa kaan firraa baafta. Yoo hadhooytuun si guutte heexoo dhuydee garaa firraa yaafta. Yoo qaamni si xuraa'e saabunaan dhiqatta. Yoo rakkoon si mudattees abbaa furmaataa haaliqa gaafatta. Yoo qabbanti jabaattees vaaziliin fiddibda. Makiinaa kee yoo matoorri didees irraa buutee dhiibda. Yoo lafeen si cabxee ciiftees guyyaa kuma ni fayyita cabaa ogeessaa shukkuuma. Rakkoon teenya hedduu dhagaa jiran akka laga gibee hundi furmaata ni qabdi garuu takkaatu na dhibe. Irran mari'adhaa furmaata naaf himaa isiisaniin fide. Mana yaalaa geessinaan dawaan hin jiru jee doktorillee lilmee diruu dide. Rakkoon teenya hedduudha. Waan cimtuun sitti himuu deemaa mee xiinxalii ilaali. Nama dhukkuba hinaaffaa qabu jedhana dawaan isaa maali? Akkana godhataa bara obboleessatti hinaafe. Ahaa! Inni san mirga hin qabu akkamitti dubbataa? Haala kanaan deemnaan osumaan an taa'u daddafee guddataa. Haati mana isaatis hijaaba uffattee dhidhiqattee boonti. Kanaafuu jara kana siirii itti godhuu qabna yeroo san qe'een isaanii taraa takka onti. Akkana godhattee obboleessa keetii maaliif ijaa dhiida? Mana inni dadhabee ijaarrate hinaaftee maaliif jalaa diida? Obboleessa miidhii wajji nyaatanii si qaba waadaan qoriidha. Namni obboleessa jibbu namaa miti horiidha. An yeroo waa'ee keenya kana xiinxalu niin aara dhiigaan na finiina. Dawaan dhukkuba keenya tokkummaadha hin nyaatinaa kiniina. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. hanga ayaata kana dalagu ilmi namaa yoomillee warraaqu. Soomanni kute jettanii galtanii ciisinaa. Rabbii yeroo hunda jira ibaadaan dhiisinaa. Akka nama tokko tokkoon godhatina. Amma soomanni kutee laal friendiin eegalaa. Galgalaas shirri shirriin deema yeroon fedheen galaa. Isiin anis isiin mudhiina qabatte anis irraan kaadha harka mirga guutuun qaba eenyuutuun na dhorka. Yoo ummaan tiyya manaan beennaan jettees mana barnootaatiin dhaqa jeetiin shawwadee manaa bahaa. Heelaa baasu irratti duraanis dubartii eenyu gaha. Yeroo ijoolleen mana barnoota irraa ba'an anis dafeetiin mana galaa. Baajaaj koontaraataan fudha. Ammaaltu na galche Abdullaa kafalaa. Jettanii warri of shawwadaa jirtan nama hooyaa tiru. Jettanii warri of shawwadaa jirtan yaada akkanaa dhiisaa. Yaa shamarran keenya hanga heerumtanii naamusaan aayyoo duuba ciisaa. Yaa dubartoota islaamaa kabajaatee isanii fi barsaa isiniin galu. Baajaajatti koontaraata fudhattees akka taatuun laalaan sirraan kafalu. Islaamni wal gargaaruu jechuun har'a na eegalle shari'uma durii. Islaamni qulqulluudha namaaf yaada warra hin qabne xurii. Mana ofii ijaarrachuudhaaf mana namaan diigu isaa nyaachuu jiru yoo itti dhuftes haa nyaannu jaa malee qorii fudhatee karaa deeraan fiigu. Dhumarratti tokkummaa keessan cimsaa miidiyaa kunuunsaa. Uummata tokkummaa hin qabne laal booqee hundaaf funuunsa. Waan addunyaan itti jirtu mee xiinxalaa laalaa. Ijaaruufis ta'ee diiguuf gaheen miidiyaan qabu nukularii caala. Obsaas qabaadhaa waa hundaa fuula guurreen aarru. Mana ijaaruu yoo nu dhibdees mee jalqaba goojjumaa haa ijaarru. Tarkaanfirraa eegala deemsi fagoo yaadame. Chaayinaa keessatti illee deemaa nuuf banaa dame. Anumaa fi siitu deemee banaa kan biraa dhiiroo eenyu. Osoo TV kuma qabaannee bareedina diin keenyaa kana himnee fixuu hin dandeenyu. Uffata dhabee daaruus waan nyaatu dhabee yoo bulees agabu namni islaamaa fokkotaa tokko hin qabu. Akka babbareeddan of hin beeytanii isin hanga yoonaa. Ummanni keenya bifaanii miti eenyummaa isaatiin boonaa. Anuu isinirraa hin agartanii dargaggeessa ganaa ammaan baase areeda niin salaata niin soomana tanaafin akkana bareeda. Niin salaata niin soomana tanaafin akkana bareeda. Yoon fuudha barbaadees abaluun na dida je'ee waan takka rakkadhu. Ganaan baradhee biyya tana bulcha mee likkinna laalaa jirana pirezidaantiin fakkaadhu. Yaa shamarran islaamaa dhaamsaan qaba. Yaa shamarran islaamaa naamusa goradhaa kararraa maqinaa. Dhiirti guyyaa iidaa gaabbinaa isin kaatti boo biran dhaqinaa. Maaliif dhiiraaf gaabbinaa seentan aayiruuf teessan seetanii aayiruuf maal dubbanna isin gaabbinaa kan dhiiraa feetanii. Dargaggeessi hundinuu fuudhani fada garuu gabbara sodaate eessaa isinii fida haraami yoo hate. Dargaggeessi hundinuu fuudhani fada garuu gabbara sodaate eessaa isinii fida haraami yoo hate. Yoo dalagachuu yaadees karaan hundi cufa yoo barnoota fedhees jaalala qabsiiftan kudhanuma kufa mucaa naamusaan baratu yoo hin heerumne maaliif jaalala qabsiiftan obboleeyyan dhalaa yoo wal jaalattan shari'umaan deemaa wali galaa dhiirtii isin malee bar qalbii tana hirti heerumuun didina duburummaan teessanii saniif badu jirti. Dalagaa Rabbiif qulqulleessi hin fadhin gurrummaa. Dalagaa Rabbiif qulqulleessi hin fadhin gurrummaa. Huraleeni jannataa fuutatan fixanne dubrummaa. Shamarran saniitu bareedduu bareeda. Ni harkattaa fardiis jabee fardii fi sunnaas jabeessi hin cirin areeda. Shamarran qulqulluudha hin qaban isaan aadaa baati. Maariin isii sijaaraa dhiisuudhaati yoo akkasii siif taati. Dargaggeessi ammaa akkana godhata. Ahaa! Haraaraan na jira an dhabuu hin danda'u sijaaraa fi shishaa. Yaa Rabbi nuuf roobi yeroo san jimaan ni rakishaa. Yaa Rabbi nuuf roobi yeroo san jimaan ni rakishaa. Duraan yoon dhabee dhabees waan barcaa waan dhabu baroo akkamittiin oola waan takka kishaan qabu. Osuma akkana godhatu guyyaan beelixa. Haraaraa fi dargaggeessi ammaatis haayyoonis wal qixa. Yaa nama haayyoo kee haraaraa godhatte dafii sirreeffadhu wallaahi dogongorte. Dafii sirreeffadhu allayya si keessa karaa natti gorte namni haraaraan qabame hin qulqullaa'u bishaan keessa galuus akka fattee raachaa yaa shamarran keenya dargaggeessa haraaraa qabu fuulaan diimaa ta'us hin heerumina sombaatu gurraacha. Yaa dargaggoota keenya jabaadhaa jabaadhaa isin eeddi biyyi yoo tattaafanne malee nun fayyadu iyyi usaa carraaqqadhaa yaa miskiina rabbi yoon qabaannees mana an fuudhuu hin danda'u gama kiyyaan murteeffadhe irraa hin soomana. An gama kiyyaan murteeffadhe irraa hin soomana maaliif rakkadha jireenya gabaabaa booddii isaa du'uudha garuu ta imaanaa fi mana qabdu yoon arge anis numaan fuudha. Inshaallah mana jaarrannee fuuna kan qabu soofaadhaa fi ruumi yaa dubartoota islaamaa isin turuun taatanii daddafi heerumi. Osoo diyaasporaa eeyduu akka firra hin ciifne booda nun komatinaa gabbaraa jabaate tanaaf isin dhiifne. Isinis na dhagaa dhumarratti isinis na dhagaa yaa qeerroo teenya qama'uu xiqqeessaa dalagachuu qabna. Yoo haala kanaan deemne jaartii maal jenna gana rabbi dhabna. Akka itti jiraatan qaba jireenyi biyya lafaa ofii ciqilfatanii qamaanii nama homachuun fafa. Hafaltii malee si gorsu jira narraa fudhu gorsa ijibbaata. Yoo beekumsa hin qabne qoraanuma qofaan dheedhiin namaa bilchaata. Okkotee beelaa abbaa jala shidata. Namni re'ee mana sirraa bitu hin jiru abbaa jallaaba fidata. Dardara sijaaraa fi shiisharra ol hin ta'ini ka'ii of jijjiiri nama koo yaa tiru. Bilaashittiin afur fuudha jettee yaadin bilaash carcaruun jiru. Dhumarratti ulamaa'iin teenya warri uummata dukkaana keessaa baasuuf laffaatan baay'ee galatooma. Waa'ee keessan dubbachuuf jechaas niin dhabee'umaa. Akka shaamatti uummataaf ibsitan ofii keessaniif dhumaa. Shee Abdulatiif mattaanfaa tokkicha akka humaa. Shee Abdulatiif mattaanfaa tokkicha akka humaa. Qilleensi irraasu ejjennoo qaba. Qilleensi irraasu akka bubbuutuu baalaa. Sheeyni keenya kun yoo xiinxaltanii laaltan wallaahi abbaa fedhe caala. Osoo nama akkanaa qabu uummanni keenya hin himatu dhaba. Addunyaa tanaatu faallaadha malee jarri kun silaa badhaafamuu qaba. Amaanaa uummataa fudhatan amaanaan ulfaattuudha nama dhukkubsiti ceeku. Galatooma namni galata namaa hin beekne kan rabbiitiis hin beeku. Anuu ragaadha uummata keessan tajaajiluuf baay'ee dadhabdanii. Abshiir rabbi biraayis dhaloota biraayis galata qabdanii. Dhaloota biraani qabdanii isin seenaan dabarre Shee Abdulatiif Mattaanfaan gaafa nuti dhalannus ati barsiisaa turte kanuma isin agarre galatooma.